Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hadiisa yeroo ammaan tana numa hedduu keenya biratti ittumaa hin dalagamne, mee hadiisa saniin isin yaadachiisa jechuudha. Irraanfannee jirra jechuudha, hadiisa kana yeroo hedduutti dalaguu jechuudha. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، عائشة irraa odeeffame akkana jette: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ergamaan Rabbii ni je'e jette. Maal je'e? أتشفع في حد من حدود الله؟ Sa isin daangaan Rabbii hoggaa cabe adabbiin nama daangaa Rabbii cabse san irratti akka hin gaggeeffamneef, akka adabbiin irratti hin fudhatamneef manguddummaa seentanii jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Haya. ثم قام فخطب، eegasii ol ka'eeti gorse. Dubbiin dheertuudha. Muraanni dubbii tiyyaa garuu asii miti, gara boodaarra jechuudha. فخطب، ka'ee gorse jechuudha. ثم قام، eegasii ka'ee dhaabbate. فخطب، ni gorse. فقال، ni je: أيها الناس، yaa nama hooje، إنما أهلك الذين من قبلكم، bar warni warra isin dura dabare halaake balleeyse, warra isaan wanni isaan hongeeyse isaan balleeyse، أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف، isaan keessatti namni beekamtii qabu tokko yookaan namni kabajaa qabu tokko, namni qabeenya qabu tokko, namni sadarkaa qabu tokko gaafa isaan keessatti hatu yookaan badii takkallee balleeysu، تركوه، ni dhiisa. Amma namni firri isaa aangoo qabu badii fedhe osoo balleeyse, osoo hate, osoo waan barbaade dalage، تركوه، numa dhiisan jechuudha. Aadaadhaa taatee jirti jechuudha. Laakiin Rabbi biratti akkaan jibbamaadha beek, waan uummata kanaan dura dabran halaakarraa takkaa jechuudha. Ni lakkisanii jee warri sadarkaa qabu isin keessatti gaafa isaan keessatti gaafa hatu ni dhiisanii jee. وإذا سرق فيهم الضعيف، isaan keessatti ammoo namni lallaafaan isaanii gaafa hatu، أقاموا عليه الحد، adabbii irra dhaabanii jee yookaan ni adabanii jee nama san. Nama sadarkaa qabu ni dhiisan, nama ammoo da'iifa laafa ka gubboo faatte kanneen bahuu hin dandeenye yookaan waa godhuuf hin dandeenye maal godhan? Adabbii irra raawwatan jechuudha. Inni kun waan ummata kanaan dura dabree jiru halaakee jiru, isinillee isin balleeysaati eeggadhaa. Hadiisni sahiha متفق عليه واللفظ لمسلم، lafziin tun ta Muslimi jechuudha. Saniifuu if eeggachuu danda'uudha qabna. Nama silaa yeroo ammaan tana rakkoon teenya guddoon maali? Diin kana hojiirra oolchuudhaaf aangoon barbaachisaadha. Aangoon hedduu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf namni khamrii dhugu tokko yeroo 80 garafama yookaan yeroo 40 hanga 80 jidduudha. Hadiisni lachuutu sahiha. Nama aangoo qabuutu adabaa jechuudha. Namni tokko zaahiratti ifa bahee mul'ate haddii ka dhugu yoo argame, 80 san ka garafu eenyu? Nama aangoo qabu jechuudha. Amma aangoon ni jirti re. Namni akkasitti waan kanarra oolchu ni jira? Hin jiru jechuudha. Akkasi. Namni hate maal godhama jechuudha? Namni hate harkaatu irraa murama. Daangaan isaa kaayamee jira jechuudha. Nama maal hangam takka hateetu harki irraa muramuu qaba ka jedhamu jechuudha. Eenyutu kana godha? Nama aangoo qabu jechuudha. Kunillee amma sanuma keessa seena. Namuma aangoo qabuutu, nama aangoo qabuutu wal qixxeessee namoonni godha jechuudha. Saniifuu aangoon barbaachisaadha. Laakiin amma namni Rabbi sodaatu ni fudhata, kan Rabbi sodaanne immoo ofirraatti dhiisa jechuudha. Saniif itti dalaguun nurra haa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Sitti tolu like yookaan share godhi. Sitti toluu baatu. Assalaam.